Guyyaan har'aa kunni dabraa ta'uu namuun dagatinaa. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin jiruun nasrii harkuu feena. Guyyaan har'aa kunni dabraa ta'uu namuun dagatinaa. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin jiruun nasrii harkuu feena. Bismillaahi, maqaa Rabbii guddaadhaatiin jalqabna. Rahmaanu yaa Rahiim, mootii tumsa kan keesse kadhanna. Somaan namaa dhiisaa, dilii teenyaas nu dhiisisiin jenna. Nurra kutii, nuuf rahmatii, tola kan keessi abdanna. Yakka keenyaaf nu salphiftee nun naqin waare salphina. Nurratti moosisin kufrii nurraa facaasisin jenna. Hin moosiftuu jechuus garree, tanaaf teenyee si abdanna. Izzaateetiin nu jabeessi, nu taasisi hime mu'mina. Mu'mina kee ta'uu feenaa, tanaaf halkan guyyaa ceenaa. Nasrii diiniin nu jabeessi, mi tawfiiqaa fi tamkiina. Nasrii diiniin nu jabeessi, mi tawfiiqaa fi tamkiina. Gabroottan kee jajjabeessi, jajjabaachuu sani feena. Nasrii diiniin nu jabeessi, mi tawfiiqaa fi tamkiina. Gabroottan kee jajjabeessi, jajjabaachuu sani feena. Guyyaan har'aa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin jiruun nasrii harkuu feena. Ilma namaa taane egaa duniyaa irratti argamne. Nama ta'uu nuun himaadhaan himaa yoomuu daangaa hin qabne. Carraa jiru duniyaadhaa eega Rabbi nuuf kenne. Jiraachuudhaaf mirga guutuu qabna tikeeta muranne. Tikeeta keenya chaabbaasaa, ilmi namaa waan hundoyne. Fedhii Rabbiitiin duraanuu nu uumamne, kanas dhufne. Guyyaan keenyaan duniyaarraa deemuu beeyne gallakkifne. Du'aa jiruu teenya keessaa harkan qabdan jechuu beeyne. Tanaaf dhufne siin sujuunne, egaa Allahaaf sujuunne. Nun hidhinaa, nun gatina, biyyarraayis nun baasinaa jennee tanaaf sin kadhanne. Nun hidhinaa, nun gatina, biyyarraayis nun baasinaa jennee tanaaf sin kadhanne. Ganaallee waa sin kadhannu, wallaahi fuulaa kee dhaabbanne. Akkuma keenya makluuqaa, laafina keessa nu hubanne. Duuti dhuftuus murteeffanne, biyyarraa baanus dirqamne, nuuf daawwii taate jaalanne. Mirga jiruu yoo sarbamne, bakka gad dhaabbannu dhabnes, islaamummaadhaaf yakkamne, haqaan deemuu yoo dadhabnes, mokkora diin dadhabanne, diin lakkisuun numan taane, hanga dhumnuu qaqqalamne, dhumnus shahiidota taane. Mokkora diin dadhabanne, diin lakkisuun numan taane, hanga dhumnuu qaqqalamne, dhumnus shahiidota taane. Guyyaan har'aa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin jiruun nasrii harkuu feena. Tanaaf haqqii gad hin dhiifnu, akkas ta'uu nuuf hubadha. Yoo duraan taa'u jiraattan, daddafaa koottaa yaabbadha. Du'aa jiraa keessanillee bakka jiru wal yaammadha. Basaasaa fi faraddullee mee waan agartan laalladha. Duraanuu waa funaannatee siif bitame, mee bitadha. Diin kuffisuu yoo dandeessan, kottaa humnatti laalladha. Nuti diinsaarra jiraachuun kun nuuf carraa dhaadannoodha. Warra haqaan dandeessanii, hidhannoon teenya jabduudha. Warra haqaan dandeessanii, hidhannoon teenya jabduudha. Mee yoo dandeessan nu dhorkaa islaamummaa hojjechuudha. Mee yoo dandeessan nu dhorkaa islaamummaa hojjechuudha. Mirga guutuu dhabnu, sirruu guutuu seenee waan fudhannu. Mirga guutuu nun kennine jennee wallaa isin komannu. Islaamummaa qabaachuudhaaf beeyna duruu. Ka jibbamnu jaalattanuu jibbitanuu, islaaminaarraan dachaanu, islaaminaa keessa malee mirga guutuu garreen beeynu. Irruu fudhannee jaalannee abad waliin hin jiraannu. Ol aantummaa seera dhugaa hamma kaanee kabachiifnu. Kan kafaluus ni kafala, kaanis dubbiin ni qatala, arra kafeetan utaala. Kan kafaluus ni kafala, kaanis dubbiin ni qatala, arra kafeetan utaala. Guyyaan har'aa kun ni dabra ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin jiruun nasrii erkuu feena. Kana jechuu kootiif warri karaa maleetti na yaaddu, akkuma feetetti yaadii sun si dhibdi annan dhibdu. Warra taa'ee foon bakti irraa nama eeguun baana sobdu, warra dubbii dhageeffatee teessee akkas naan jechaa jirtu. Kun amantiin nu facaasuuf dhufe jettee dudubbattu, himuu baattus ni hubadhaa, hunda rakkaatun si dhibdu. Tokkummaa waan eegaa jirtu seetee hattuun biyya diidu, warra eegantu nu eegaa jira hattoota faraddu. Na dhihaattee na fakkaattee kan teessee na mugguddu, hanna tantee na barsiisuuf if na fakkeessuuf na yaaddu. Najisummaa tantee dhaaluu dinnee tanaaf na baqattu. Teetiifuu waa quban qabdu, waan si fuudhuudhaaf si gaadu, hanga dhayxee tana kaadhaan bishaan jaraasa waraabdu. Teetiifuu waa quban qabdu, waan si fuudhuudhaaf si gaadu, hanga dhayxee tana kaadhaan bishaan jaraasa waraabdu. Guyyaan har'aa kun ni dabra ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin jiruun nasrii erkuu feena. Dheertuu miti dubbiin teessan, dhageeffadhaa mee gabaabdu. Yeroo hedduudha shubbifnee tumne dibbeete goggoydu. Faayidaadhaa fi miidhaa siitiis yeroon taa'ee achi yaadu. Namni si wajjin jiraatu tansaa malee biyya yaadu. Ati silaa yokka keetii tanaas akkaan himuun feetu. Miseensa keena godhuuf yaadda kan hawaasa bobbaaftu. Sheekkan irra na bobbaasuu feetaanis tunnaan taatu. Haqaan himaa jira gurbaa, tanaa miti taanuu naftu. Mufiidhisii koo fudhadhu, maaliif teessee dukkanooytu? Ganna gadaa jirta gurbaa, dhiisee firraa siin tirfooytu. Maaliif bilaa sharaffaatu mooteetumaafuu waan yaaddu osoo gartuu bahar seentu? Maaliif bilaa sharaffaatu mooteetumaafuu waan yaaddu osoo gartuu bahar seentu? Guyyaan har'aa kun ni dabra ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin jiruun nasrii erkuu feena. Islaamummaan tun bal'oodha hubadhaa mee, dhiphoo miti. Qaama guutuun seenii kottu, maaliif dibatta moggaatti? Seentu seeniitii gattaa'ee hin dhibatin hoshuratti. San ta'uu baannaan dubbiin tee hafan qabdu, gaafii qabdi. Nu wajjin oolte as bulta, salaatallee ni salaatta, akkasumaaniif dhaamotta. Deemsi kan kee yeroo laalu akka namaa hollatuuti deemaa jirtaa gurbaa, walleen fanjii awwaaltee asitti. Waan awwaaltee jirtu baasii akka wajjin jiraannutti. Baasuu baannaa wajji jiruun teenya duuba akkamiin tolte? Wal fuunfachuun numan oollee hanga fanjii san baaftutti. Baaftu baasii tola keetiin, baasuu baannaan lola keetiin wal sossobuun haftee jirti. Hin jiraannu akka duriitti, tollu toluudha guututti, toluu baattus mala keeti. Hin jiraannu akka duriitti, tollu toluudha guututti, toluu baattus mala keeti. Dhufaa jira guyyaan murtii, ni eeggannaa hammasuuti. Guyyaan har'aa kun ni dabra ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin jiruun nasrii harkuu feena. Islaamummaan irruun qabdu guutuudha herriisiiti. Ilmi namaa irruun dhabuu jira hanqinni namaati. Diin Islaamiitu siif guutaa ati fudhannaan sirriitti. Yaada hamaa yaaduu dhiiftee yoo jaalatte nama saate. Bifa toltee keessa keetii yoo galuu baatte kufriitti. Gabroottansaa warra haqaa jaalachuudha nama saate. Ulamaa'ii jibbuu dhiisee barsiisoti diin rabbiiti. Barsiisummaa qofaa miti ulamaa'iin ijatooti. Tuttuqaa isaaniitiin laalee jira harkaa isin irratti. Maal tahuu keetiif jibbitaa ulamaa'iin sirra caalti. Caaluu miti fakkii jaraatu si godhuun tuyyoom taati. Hanga summii saniif keessaa murtee baaftuu dirree irratti. Murtee baaftullee barnootan qabdu ganaadha siifafti. Wallaalummaa tantee beeynaa ati ijoollee dheengaddaati. Manguddooytuu sumriin teetii baalage ijoolleedhaa gadi. Wallaalummaa tantee beeynaa ati ijoollee dheengaddaati. Manguddooytuu sumriin teetii baalage ijoolleedhaa gadi. Wallaalummaa tantee beeynaa ati ijoollee dheengaddaati. Manguddooytuu sumriin teetii baalage ijoolleedhaa gadi. Dhufaa jira guyyaan murtiin eeggannaa hamma suutiin. Guyyaan har'aa kunni dawraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti nafnu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin jiruun nasrii harkuu feena. Guyyaan har'aa kunni dawraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti nafnu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin jiruun nasrii harkuu feena. Si arrabsuun kaayyoo kiyyaa miti garuu sinna aarse. Ulamaa'ii arrabsitee tanaan lafaa sinna kaase. Silaa duruu asin dhiisuu lafaa lafeete harcaase. Yoom nan mul'ifte mataa kee dhoyfachaadha arra geeyse. Duris summiin nu facaasaa jirtam yoom waa nu dandeeyse. Facaasuun keessan hin oollee rabbuma keenya balleeyse. Ganaasumaa waan gootuu summiin facaaftan dandeeyse. Warri Qur'aana jijjiiraa jirtu garuu goda teeyse. Abshir abshir dhufaan jira jirma kan keessiif qopheeyse. Bakkatti baatu laalladhu fajriin iftee bariin geeyse. Kaayyoo tantee barbadeeyse rabbiin isin wasa keeyse. Ajaa tantee sira geeyse biitii ufuuf jette teeyse. Kaayyoo tantee barbadeeyse rabbiin isin wasa keeyse. Ajaa tantee sira geeyse biitii ufuuf jette teeyse. Kaayyoo tantee barbadeeyse rabbiin isin wasa keeyse. Ajaa tantee sira geeyse biitii ufuuf jette teeyse. Fira kan qeebaltu beekaa amantiin diin Islaamaati. Faallaa diyyaateen nu goosaa jirte wanti namaa gadi. Barii barii eeggachaa akka waan jirtu fakkaatti. Barii isaaniitiin siif himaa dhageeffadhu mee sanadi. Du'a sheekan keenyaa jarri hifatanii eegan gadi. Du'a sheekan gurguddoodha eeggatan akka bariitti. Yoom dhuma laata jechaati dhuma isaanii kadhachaati. Sheekan gurguddoon biyyatti nurraa dhumnaan nuuf ballatti. Kana karoorri jaraati biyya balleessuudhaaf abdi. Biyya teenyaas faffacaasuuf hawwii qaban fuulduratti. Ifirraa eegaa cimsaati hattuun ilkaan qaratteeti. Ifirraa eegaa cimsaati hattuun ilkaan qaratteeti. Gandarraa baaftee si nyaachuuf kophaa si baafachuu feeti. Ifirraa eegaa cimsaati hattuun ilkaan qaratteeti. Gandarraa baaftee si nyaachuuf kophaa si baafachuu feeti. Warri du'uu sheekan keenya hawwaa jirtan abaarama. Bakka isaanii isinii fi sharriin teessan illeen dhuma. Gubbaarraa hanga jalaatti hin hambisin mee yaa Rahmaan. Sheekii Shariif isaa ta'uu hafuun qabu bareenyummaan. Duraanuu jibbite mootii warra jibbuu diin Islaamaa. Galchii fixii nu fayyisi, hunda isaanii dhabamsiisi adawwii sheekkan islaamaa. Akka yaadan hin argatan, abjuu sobaati manaama. Akka yaadan hin argatan, abjuu sobaati manaama. Izzaadiiniin irra aansee tursiisi sheekkan islaamaa. Akka yaadan hin argatan, abjuu sobaati manaama. Izzaadiiniin irra aansee tursiisi sheekkan islaamaa. Islaamummaan nama jaaraa diiguu keessaa harkan qabu. Haqa haqaan kabachiisee garuu baaxil bakkan qabu. Islaamummaa dhugaa tanaan namni deemu rakkoon qabu. Jiruu namaan jibbu yoomuu summii awwaallateen qabu. Rakkoo miti isinuu yoo rakkoo taates tanni qabu. Diintu qabnaan sabriin qabu, jiraachuudhaaf hajaan qabu. Faayidaan dhuunfaa takkan jirtu tanni isiif jecha dhabu. Baaxil hiddaan buqqisuudha, ergamtootii salafiidha. Qoonqoo yayaatu guysuudha, islaamummaa utubuudha. Islaaminaa dur fudhanne, har'a isaan nutti hin finne. Karaa nabiirra qajeelaa dhufne takka yoon mammayne. Kabajaa beeytota keenya jecha nabiirraa baranne. Dhaaltuu ambiyaadhaa jechuun hadiisarraa kan fudhanne. Tuqaa jaraa hin ayyamnu, isaan tuquun numan taane. Bara tuqaa ulamaa'ii osoo yaannu itti dhufne. Tuqaa jaraa san callisuun abas garuu numan taane. Bara tuqaa ulamaa'ii osoo yaannu itti dhufne. Tuqaa jaraa san callisuun abas garuu numan taane. Bara tuqaa ulamaa'ii osoo yaannu itti dhufne. Tuqaa jaraa san callisuun abas garuu numan taane. Hawaasa koonaaf hubadhaa, ambilaashaa sawaan jiruun. Rirmee diinii jira, diinii islaamaa seenee kan qoqoruun. Aadaa hattoota saniitii baraa wanneen himaa jiruun. Sheeka fakkaatti yoo laalan namayyuu haafirraa baruun. Dura sheekaan biyya seenee hanga namaa lafas baruun. Maqaa jijjiirratee dhufee foonii lafeetee qoqoruuf. Jarriin fedhan akka namni ka'ee islaaminaa baruun. Barnootarraa ittisuudha akka wallaalummaan turuun. Sumaa wajjiin olee buleeti kan taa'ee si gurguruun. Yeroo sossoohu qabeenyaan jira kan duubaa deeggaruun. Barnootarraa si ugguruun dalagaa saatatti jiruun. Ergaa abbaa qabdu jarree qaban kan duubaa deeggaruun. Bitaniin nutti bobbaasan saroota haafirraa barruun. Ergaa abbaa qabdu jarree qaban kan duubaa deeggaruun. Bitaniin nutti bobbaasan saroota haafirraa barruun. Ergaa abbaa qabdu jarree qaban kan duubaa deeggaruun. Bitaniin nutti bobbaasan saroota haafirraa barruun. Guyyaan irraa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni akkamna. Waaqaatti naaf nu gargaarsa, Rabbii keenyaatti ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin, jiruun nasrii arguu feena. Dur wallaalaan turre, majlisni biyya keeysan baay'atuun. Darasaan teenya barachuuf amna dheeraadha kan deemtuun. Xiqqoo xiqqoon heddummaatee majlisni diin bakka iyyuttuun. Biitti teenyaa biyya ilmii ta'uun beekamte keeysattuun. Qulqulluudha wasakarraa hunda isaanii tun qeebaltuun. Tan dhuftee bakka dhorkan facaasanii barbadeessan, ahbaash biyyarraa fageessan, fatwaan afaan qabachiisan, bakkarraa dhufte dachaasan. Tan dhuftee bakka dhorkan facaasanii barbadeessan, ahbaash biyyarraa fageessan, fatwaan afaan qabachiisan, bakkarraa dhufte dachaasan. Guyyaan irraa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu akka taatus ni yakkamna. Wakkaatti nafnu gargaarsa, Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nun galchin, jiruun nasrii arkuu feena. Guyyaan irraa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu akka taatus ni yakkamna. Wakkaatti nafnu gargaarsa, Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nun galchin jiruun nasrii harkuu feena. Shira shayxaanaati wanti silaahu addan dhaabbattu. Wal guurrattee kaatee har'aas gareen ishee kan arrabsitu. Maqaa isaanii hin dubbadhu, ifumaaf haa lallabatu. Maqaa gaariidhaan if yaamtee dhuftee hattuu waan hunattu. Hanga fetee isaa shubbiftuu ragaa kitaabaatti hin qabdu. Salafa gaarii ni beeynaa, ni jaalannaa nu durattu. Akka waan kaatee nu barsiisu feetuuti wanti hamtuun. Asii wacaa jirti ijoolleen afaan namaatii yayaatu. Maanaa kitaabaa jijjiirtee saniin qarshii itti nyaattu. Tun biyya teenyaaf hin taatu, abbaan fedhee isaa waywaatu. Ardiin diiniin bilisoomtee ganaa sobaan hin gabroomtu. Tun biyya teenyaaf hin taatu, abbaan fedhee isaa waywaatu. Ardiin diiniin bilisoomtee ganaa sobaan hin gabroomtu. Guyyaan har'aa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu akka taatus ni akkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin, jiruun nasrii harkuu feena. Qabna dhaaltuu ambiyootaa, iftuu biftuu kabariisa. Warra daandii sirrii gaarii turan hawaasa barsiisa. Raabsaa hadiisaa Qur'aanaa umrii isaa guutuu barsiisa. Jiran sheekkan keenya hundi waan baran biyya dhaalchisa. Halkanii fi guyyaa osoon hifatin diin nu barsiisa. Muftii haqaa qabna, sheekkan keenya sheekkooti majliisa. Waan nu dhibees isaan irraa dhaynee barraatii nu dhiisa. Muftii haqaa qabna, sheekkan keenya sheekkooti majliisa. Waan nu dhibees isaan irraa dhaynee barraatii nu dhiisa. Guyyaan har'aa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu akka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nun galchin, jiruun nasrii harkuu feena. Carraan jiruu duniyaa kun ajaa'iba waan hangalleen. Addanaaf baati jechaatiin dabarse obsaan bubbuleen. Guyyaan har'aa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu akka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nu galchin, jiruun nasrii harkuu feena. Nama hedduudha kale isaa caayaa takka wajjin olle, miseensa diin Rabbii taanee xilaata diinitti duulle. Wal amannee wajjin turre osoo hin jiraatin shakkilleen. Gariin isaanii darasootaa jira garuu kan sheekaalleen. Kan khidmaa diin Rabbii irratti fakkii godhanne gaanulleen. Amna dheeraa waliin deemaa dhufne garuutu waan galleen. Deemsa deemaa jirru keessaa dhabee waa hin sanaan galleen. Xiqqoo tureeti bubbule jijjiirratee bifa saallee. Dhufe dachii wasa keessuuf bakka kalee waliin oollee. Xiqqoo tureeti bubbule jijjiirratee bifa saallee. Dhufe dachii wasa keessuuf bakka kalee waliin oollee. Maqaa sheekaa darasootaatiin silaa waa kanan kaasu. Jara saniif mishigii taate tanaaf hin fedhe kaasu. Sheeka tahee biyya diigee silaa hawaasni nuun dhiisu. Sheekan jennaan ummanni keenya kabajee kan ol baasu. Silaa hattuu biyyaa baasaa waan fedhellee haatti faarsu. Mudawwarii fi imaamaa uffannaa waa maqaan kaasu. Tuquu miti isaan sanuu nama isaan tuqun dhiisu. Akkan majjaalachuu malee beekuuf irraa addaan baasu. Warra beekuuf beekaa dubbii kan beeyne beekaa fadhiisu. Tattaa'aatii walin laalaa haqqii baaxil biyyaa baasu. Warra beekuuf beekaa dubbii kan beeyne beekaa fadhiisu. Tattaa'aatii walin laalaa haqqii baaxil biyyaa baasu. Yeroo ammaa dharri afaan baasee haqqii waan ukkaamse fakkaate, yaabbolaa kiyyaa garuu numaatutti dhiise. Haqa haqaan falmachuu dhiifne, biyya toonu salphise. Baaxil baaxil ta'uu isaa mormuu dhiifne, numa qoyse. Tanaaf munaafiqni ka'ee ulamaa'oota xiqqeesse. Ulamaa'ii kan Rabbiinuu sadarkaa isaanii ol kaase. Ulamaa'ii kan Rabbiinuu sadarkaa isaanii ol kaase. Dhufee xureessuudhaaf yaalee, jechootan taaneen arrabse. Ulamaa'ii kan Rabbiinuu sadarkaa isaanii ol kaase. Dhufee xureessuudhaaf yaalee, jechootan taaneen arrabse. Guyyaan irraa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nun galchin, jiruun nasrii harkuu feena. Guyyaan irraa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nun galchin, jiruun nasrii harkuu feena. Kabajamuu qabdi silaa ulamaa'iin ija teenyaan. Caayaa jiruu hawaasaati jibbituu farra nageenya. Wallaalarraa nu jijjiiraa, diiniin ibsan jiruu teenya. Fidaa isaanii taanee dhumnaa, hin tuqinaa sheekan keenya. Fidaa isaanii taanee dhumnaa, hin tuqinaa sheekan keenya. Tuttuyxaniin booreysinaa haala jiruu fi jireenya. Fidaa isaanii taanee dhumnaa, hin tuqinaa sheekan keenya. Tuttuyxaniin booreysinaa haala jiruu fi jireenya. Fidaa isaanii taanee dhumnaa, hin tuqinaa sheekan keenya. Tuttuyxaniin booreysinaa haala jiruu fi jireenya. Waan hin jechaa jiru kana naaf hubachuu qaba namni. Jarri nuun qaanfannee, tanaaf hin qaanyeessaa jira anis. Gariin isaanii sheekan irraa turan ilmi baratanii. Baranii deemanii as deebi'anii maaliif jibbanii? Kitaaba sheen hin beekne kaawaan deemanii baratanii. Kun jallaadhaa, kun qaceelaa, hundarrattuu haasawanii. Hanqina sheekaniin illee barbaadanii yoo dhabanii. Waan ja'aniin numan dhaban, wallee wahiidha qabanii. San kakkanaa haa akkasii jechuun namaaf odeysanii. Badii isaanii yoo gaafatan, ittuma dhiisimee janii. Badii isaanii yoo gaafatan, ittuma dhiisimee janii. Himannaa takkalleen qaban, bilaash Islaama jibbanii. Badii isaanii yoo gaafatan, ittuma dhiisimee janii. Himannaa takkalleen qaban, bilaash Islaama jibbanii. Kabajamuu qabdi silaa ulamaa'iin ija teenyaan. Caayaa jiruu hawaasaati jibbituu farra nageenya. Wallaalarraa nu jijjiiraa, diiniin ibsan jiruu teenya. Fidaa isaanii taanee dhumnaa, hin tuqinaa sheekan keenya. Fidaa isaanii taanee dhumnaa, hin tuqinaa sheekan keenya. Tuttuyxaniin booreysinaa haala jiruu fi jireenya. Fidaa isaanii taanee dhumnaa, hin tuqinaa sheekan keenya. Tuttuyxaniin booreysinaa haala jiruu fi jireenya. Fidaa isaanii taanee dhumnaa, hin tuqinaa sheekan keenya. Tuttuyxaniin booreysinaa haala jiruu fi jireenya. Guyyaan irraa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nun galchin, jiruun nasrii harkuu feena. Guyyaan irraa kunni dabraa ta'uu namuun dagatina. Islaama taanee jiraachuu yakka taatus ni yakkamna. Wakkaatti naaf nu gargaarsa Rabbii keenyaatiin ol kaana. Du'aan qabriitti nun galchin, jiruun nasrii harkuu feena.